السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمارك فوني جرت أمتك أشتي أمتك جاللا في أمتك بجا أكم جرتني نجا جرت فيا كيسني جرني ولا الحمد لله رب العالمين. أنس نجا كوتي جلت ربي أنس نجا كوتي جلت ربي الحمد لله رب العالمين. أبلي وانكي جالت توتا في كبجت توتا هردف توتا جنو يوتيوب هندم تكيسنو الفات غلطوما هدونا ججبيسيتني هدو حملين التورتاني نبرا دابتني أما اللي ججبيني كيسن أكو متففتي هذا وسنين جدا غلطوما سنين جتون بربادا هر مالك أبتي دفتي جنو جتون كيسن هين أولو أكو ما بيكم أسين درا واي أبولي سكينيا ليبيا كيستيك أبامي درارما ررافامي تماما توري الراين دبتان توري hedduun keessan boohaa turtanii hedduun keessan qarqaarsaas asirratti isin gaafannee akkasumas akkaawuntiis maxxansinee viidiyoo abbaallee fidee abbaa mucaa fidee asirra maxxanse hedduun keessan akka gadditanii fi akka argattan koomentii keessa hordofaa ture jechuudha. Viidiyoo sun nama 8,900 jala daawwatamee jira. hedduu takka akka rifattan argeera namoonni baay'een qarqaarsa isin gaafanneef keessa akka qarqaartan naafisaa turtan jechuudha. Hunduutti koomentii keessa sakattaa ture namoonni baay'een qarqaaruu lakkoofsaa fi akkaawuntii isaa barbaadaa turtanii jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa hedduu jaalatamtootaa fi kabajamtoota har'aa gadda bichaa nama himuu osoo hin taane gammachuullee guyyaa rakkinaallee dhufnee iyyinee guyyaa gammachuu gawaasan argannee gammannellee deebi'uu qabna kan jedhu na deebise. Viidiyoo abbaadhaallee har'a guyyaa duraa bu'aa guyyaa har'a du'aaidhaan bira dhaabbatanii jiranii alhamdulillahi rabbil alamin gammannee jira. Obboleessi keenya qarshii su irraa bu'ee dallaaltonni tumaarraa dhaabdeertii biraallee bahuu haa baatu xiqqoo rakkoon kararra waan jiruuf kaambiin keessatti lolli garaagaraa xiqqoo karaa haalli nageenyaa waan ulfaataa ta'eef achi hin baane garuu ammoo mallaqni irraa bu'ee tumaan irraa dhaabbatee jira. Karaayyuu naga ta'e bahuudhaaf qophiidha jira obboleessi keenya jechuudha. Mallaqa garee ijoolleen Oromoo garee walitti dhufnee waan dandeenyuun kan ijoollee waan kan beennullee keessaa ofinnee wal qarqaarreetti irraa buusnee bu'ee jira jechuudha. 500 fi 50 Itoophiyaadha. Oromoon hagalatomtu ulfaadha warroonni waamicha keenya keessatti hirmaattanii fi warroonni du'aaidhaan nufaana dhaabbattanii hundumti keessaniyyuu galatomaa isiniin jechuu barbaada obboleessi keenya. Alhamdulillahi rabbil alamin hafurri itti deebi'ee jira. Gareen qarqarsaa warroonni nagaafataa jirtaniif koomentii keessa erga lakkoofsa nu maxxansi jettanii lakkoofsa isiniif kaaya lakkoofsa abbaadha isiniif kaaya akkaawuntiis kan abbaadha isiniif kaaya. Ammas mucaan baay'ee waan miidhameef wal'aansa barbaachisaa akkasuma mana barbaachisaa nyaata barbaachisaa baay'ee miidhamee rarraafamee tumamaa waan tureefi haala haasaa irratti sagaleen isaa laafaadha. Tumaadha waan miidhameef jechuudha. Walumaa galatti amma qarshiin 550 irraa buusanii jiran ijoollee Oromoo garee hiinee walitti qabamanii dhugaa dubbachuuf haa galatoomanii irraa buusanii abbaan keenya gaaf duraa boohaa dubbatan viidiyoo gabaabduu abbaadha isin daawwachiisaa gammachuudhaan maal akka jedhamee afaanuma abbaarraallee ni dhageessanii baabaa keenya jechuudha. Du'aa isaanillee amiin jechuun hin dagatinaa isiniin jedha. Wallaahi obboleewwan keenya qalbii akkaan nu gammaddee akkaan hedduu hawurri nu deebi'ee jira. Garee san keessattis sagalee deddeebi'ee nuuf qabaa ture. Haa ta'u garuu maal dhageenya kaleellee si keessaa baafanna minaamin jedha dorsisaa turanii simbeessisee ture jechuudha asirratti. Akkasuma achittillee yaa rabbi yoo bullee garee san dhaqu maaluma dhagaa maaluma dhugaa dubbachuu waan gara kootii sagalee garee san keessa ergamu hamma dhageeffachuu sodaachuu dhageeffachuu maayyuu hamma sodaachuu takka ragee maaliif jennaan kaleedhaan dursaa jiranii mallan guunne jidduu keessa baay'ee muddamnee turre guyyaan xumuraa har'a jedhanii guyyaa tokko baay'ee tokko cinqamaa turre jechuudha. Akka nama tokkooti baay'ee sodaataan ture guyyaa saniif garee sanii hin seenaa. Bakka sagalee baneet gattuqee dhageeffachuu sodaadha jechuudha. Maaliifi maal godhanii sila maaltu dhagaa sila maaltu jira sila kan jiru hedduu sodaan keessa kootii dhagahamaa ture. Alhamdulillahi rabbil alamin isa hundumarraayyuu darbinee obboleessi keenyas rabbiin galannaa ga'u dhugaa dubbachuuf uummanni Oromoo
nuuf jiraadha kabajamaa isiniin jenna ijoollee teenya achi keessatti hirmaachisuudhaan kan akka ganniidha. Ganniin feemisiin beektanii tokko irra yeroo baay'ee rakkataadhaaf sagalee ta'uudhaan kan isin beekamtu. Isinis achi keessatti dhufuudhaan ijoollee baay'ee fiddee hundumtuu akka beekuun ijoollee fidee hirmaatanii dhugaa dubbachuun nama achi keessa nama 100 wayiitu jira garee san keessa jechuudha. San keessa nama muraasatu hirmaatee namni umma 40 afoo sun waa hirmaatanatti fakkaatu garee maashaallah tabaarakallaa rabbiin bakka fuutan isinii haa deebisu warroota kennattanii fi rabbiin nanumaaf isinii haa jedhu. Duriyaan tisan duriyaa barakaa haa taatu wallahi namni nafsee namaa baraaree akka amantaa islaamaatittis iddoo guddaa akka qabu ni beekta hundi keessaniyyuu. Wallahi akkaan sagalee abbaa viidiyoo abbaa illee asirra fidee isin dhageessisee qalbiin akkaan irraa nu cabde jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin obboleessi keenya tumaan irraa dhaabbatee jira inshaallah. Haala xiqqoo karaa akkuma isiniin jedhe haala nageenyaatiif karaan xiqqoo tasgabbiin qabu sababa saniif achi hin baane malee tumaan irraa dhaabbatee jira. Waan dura miidhame malee miidhamaaf ammootuyyuu ammallee bira dhaabbachuu barbaachisa. Warroonni qarqaruu barbaadan akka waldhaanamu baay'ee miidhame sagalee yeroo dubbatu sagalee isaa baay'ee dadhabaadha obboleessa keenya ammallee rarraasanii hidhaatu tumaa turan viidiyoo akkuma argitanii jechuudha. Baay'ee miidhamaadha. Miidhama kanarra waldhaansa barbaada ammallee waldhaansa mana yaalaa barbaada nyaata barbaada kanarra ammallee hanqinni guddaan akka jiru dubbatamaa jira jechuudha. Abbaan hedduu nama internetiin naqabe dhiifama. Abbaan hedduu nama dadhabaadha. Wallahi baay'ee nama mee sagalee isaa nageeffatanii maal akka jedhanii gizee duraallee ilmummaa isaa obboleessummaa mucaa kanaa karaa kana deemee yeroo sanillee akkanuma hattuudhaan qabamee akka malee keessa ture. Abbaa waan qaban itti kutatanii liqeeffatanii galii mallaqa namaa gara 300 olii irraa buusan jechuudha. Irraa buusan mallan sunii hamma ammaatitti 100 narra jira jedha abbaan. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama dhukkubsaa namni guddaan rakkatu malee ija namaa afuun dhaabatu rabbiin ija namaa afuu isin dhaabinaadha. Ammallee warroonni qarqaaruu barbaadanii warroonni bira dhaabbachuu barbaadanii lakkoofsa isaaniis abbaatii fi akkaawuntii abbaa isiniin maxxansa. Namoonni barbaadan isiniif hin maxxansa. Maal jennaani nam baay'ee miidhamee jira akka miidhamaadha. Yaala irratti ammallee ijoollee itti fuftee hanga hundi isaanii danda'e qarqaraatuma jiranii yoo hirmaachuu keessatti hirmaachuu yoo barbaada obboleessa kana keessa sagalee isaa achi keessa garee keessatti hin dabalamna warroonni jettanii ammallee lakkoofsa isinii kaa'aa dabalamuu dandeessan jechuudha. Kanaaf akkaawuntii dura deessinii maxxanseera. Akkaawuntiin dura maxxansiisuun warroonni qarqaarra jette akka qarqaartan dubbataa turtanii naaf himaa turtanii galatooma hundumti keessanii warroonni qarqaaruu barbaada akkaawuntii ani maxxansiisuun akkaawuntii abbaa mucaati. Qarqaarsi hundumtuu karaa abbaatiin galee abbatu gara Liibiyaatitti akkaawuntii daldaltichaa irratti ufii galcha malee asii achi qabaa kan qabne abbaa mucaa irratti qarshiin kan taraqqabamu jechuudha. Kanaafuyyuu barbaadan lakkoofsa abbaallee akkaawuntii isinii wajjin isinii maxxansa namoonni qarqaaruu barbaadan jechuudha. Ammallee mucaan dadhabaadha. Mallan garuu dallaalaa irraa bu'ee jira. Yaalaa fi nyaata barbaachisaa baay'ee miidhamee haasaa irrattuu baay'ee dadhabaadha sagalee mucaadha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa baga gammada isin jechuu barbaada. Mee viidiyoo abbaadhaa gabaabduu takka dhageeffannee kan walitti deebinu ta'a hordoftoota kiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولتيا تكفى ربي أمريك أبو قلني هاجو لما فا جولتيا وكاني أبو ليوتيا متي إسنهم دكتانو إلمانتيا أنا اللي جمدة إسن اللي أنا جمدة ربي جزاكي إسن هايادتو الدنيا إسن يادته الدنيا الرب يا إسني كنّه ويا فندور ربي اللي ربي جانته إسن هاك أنا نيس نجم ماتشيفتني إسن اللي ربي إسن هاجم ماتشيسو بكجيرتن هندتي تبيوت أددا جيرتن سجالين كي سجالين جم ماتشوكن إسن برها دكو أنا جم ماتشيفتني نجم مدا أما اللي ملوبة إيه بكودو هنجين هجوان بيه تتجرا إذا أنقبل لي ربي سن الرها جالتو خبرت إن قداتي كان الرها وما إذا أنقبو كم دبتوكو إذا النرجيرا ربي جانته إسن هاك أنا نيسو أبان ربي سنيلاف سيونا يادتني لنا ياددا كتريف ربي سنها قالتهم فتو ربي فيا سنيها كده جانتها سنها كان نيس ور أبا في هذا تيسم بيقول ربي سنها تاسسو أشي رب بركة ربي سنيها قدو ربي أولين سنها ديم أمري سنها ترسيسو
هيمان سنيها كنو بركة ربي سنيها قولونا قمتشيفتني ربي سنها قمتشيسو نعم سكية كقمتشو كان قافة سنن بوياتي إسنيت دبت رحمتنا قول عليه رحمتنا قوتن حد كل فا الحمد لله رب العالمين إسنا قمتشيفتني علمك يلي دو أرانا برارمي أكنا بايتي كلاوي تصدى سجراني قدين إيفهمني مالي حق بايتي ربي سنها قلتهم فتو فيانا قال ناجرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جد المانتية بركة ربي سنها قلنا قال ناجرات ربي كا نجار قاري اللي كنايا اللي ربي بركة سنها قل ربي سنها بركة تشيسو جنة ربي سنها شلمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جد Obboleewwan kiyyaa sagalee baabaa keenya akkuma dhageeffattan kanatti jechuudha. Dhugaa hedduu nama gammachiisa jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa. Anillee viidiyoon kun jalqaba namoonni baay'ee akka cinqamaa turte koomentii san hamma ammaatiitti hin dhaabanne mucaasan jalatti namoonni booddan namoonni akka malee wanni jettan rifattan baay'ee waan jirtaniif akka qalbiin teessan gammachuudhaaf qabadhee isiniif dhufee jira. Akkuma isiniin jedhu namoonni qarqaaruu barbaadanii namoonni yaada jijjiiruu barbaadan akkaawuntii isaanii isiniif kaayuu barbaadanii nagaafadhaa jalatti lakkoofsa guutumattuu lakkoofsa isiniif kenna. Lakkoofsa abbaadha isiniif kaaya. Warroonni barbaadan koomentii jala in qarqarraa bira dhaabbannaa warroonni jettanii lakkoofsa abbaanaaf kaayi jedha. Lakkoofsa abbaa guutumattuu jala isiniif kaaya. Bilbiltanii abbaa akka barbaadanitti dubbistanii argachuu dandeessanii jechuudha. Daarettiidha. Kanaafuyyuu obboleewwan kiyyaa wallahi hedduu nama gammachiisa. Namni Oromoon gaafa rakkoodhaa akkanatti walitti birmatan nama kana beekeetii miti gaafa argeessan illee viidiyoon sagalee ta'ee fi tarii sababa kanaan yoo namni takkaaf lamallee dhufee qarqaara yaada jedhuudhaani kanin fidee akkasuma galatoomaadha. Qarqaarsa caale du'aayiidha. Du'aayii isin gootan hin beekamu. Sababni mallaqa malee du'aayiin furtuwaa hundaati bantu balbala keerii hundaati jechuudha. Kanaafuyyuu qarqaarsa bichaa osoo hin taane kan qabu qarqaaree kan dadhabe du'aayiidhu waliis godhanii walii godhuun waan tokkodha. Amma garee keessatti nama 140 wayiitu jira. San keessa namni 40 afur sunuyyuu hundi hirmaate natti fakkaatu. Hundi waa hirmaate natti fakkaatu nama muraasa. Garuu haa ta'u ammoo dhugaa dubbachuuf hedduu haalli itti hirma namni muraasni hirmaate sun dhugaa rabbi hirmaanna ajaa'ibaa. Ijoollee si'a lamarra deebitee hirmaattetu jira. Dhugaa dubbachuuf nama gammachiisa. Hedduu namatti tola. Hamilee namatti hora jechuudha. Kanaafuu yoo obboleewwan kiyya obboleessi keenya kun ammallee akka qarqarsa yaalaa fi nyaataa hamman bayyadu akka malee miidhamee waan jiruuf barbaadu dubbatamaa jira. Horoonni rabbi isiniif laaffisee jedhee yoo qarqaruu barbaadda yoo niyyachuu barbaadda lakkoofsa abbaadha isiniif hin kaaya. Koomentii jala naa barreessa. Anis nama kana Oromummaa malee wanti irraa beeku hin jiru garuu Oromoodha. Inni Oromummaa isaati malee anillee wanni irraa beeku hin jiru. Gaaf duraallee argee dhufee asirra sagalee ta'ee fi sagalee ta'uu koosanii namoonni baay'een du'aayii godhaa fi kun akkaawuntii irratti akka qarqaartanillee naa dubbataa turtan hedduu galatoomaadha. Oromoo ta'uun namni nama ta'uun gahaadha. Nama tokko qarqaaruun nama ta'uun isaa gahaadha waan ta'eef. Kanaafuu obboleewwan kiyya hundumti keessaniyyuu namoonni qarqaaruu barbaadanii akkuma isiniin jedhe lakkoofsa abbaa isiniif kaaya. Obboleewwan kiyya akkuma guyyaa gaddaas waliin dhufnee asitti isiniif fidee argitanii boohaa turtan har'as viidiyoo kana argitanii akka gammaddan abdiin qaba inshaallah. Guyyaa gaddaa qofa fiduu osoo hin taane guyyaa gammachuus deebisnee hara ol galfachiisu akkuma jirutti. Kanaafuyyuu Oromootiyyaa naaf galatoomaadha. Dhugaa dubbachuuf gaaf duraa hedduu akka malee keessi kona dhukkubaa ture gaafa mucaasan jalqaba viidiyoo san namoonni ilaaluu dandeessanii gaseentanii jechuun rarraasanii luka isaa achi rarraasanii gubbaa sibiilaan gattumaa turanii hedduuta kana dhagaame. Anillee asirra fidee sagalee ta'ee fi ergasii booda maatii leen wal qunnamnee abbaa mucaa kanaati wal qunnamnee ijoollee wal qunnamnee gareen hidhamee gara gareetitti seennee ijoollee binnus finnee hamma dandeenyeen kan du'aayii godhuudhaan kan waan qabu kennuudhaan hundumtuuyyuu wal bira dhaabbannee 500 50 Itoophiyaadhaa irraa bu'ee har'a kinoo mucaan keenya haara galfatee jira obboleessi keenya kun jechuudha. Inshaallah haara gara fayyaatiin miidhama akka malee miidhamus haa ta'u garuu tumaan irraa dhaabbatee jira. Harki irraa fudhatamee jira. Tumaan irraa dhaabbatee jira. Walumaa galatti hattoonni waan barbaaddu
nyaattee fudhattee argattee jirti. Kanaaf obboleewwan kiyya rabbiin isin rakkisinii rabbi fuula namaafuu isin dhaabinii lammiin keenya baqataan keenya. Kanaan agarree malee kan nuti agarree kan garma akka maletti miidhamaa jiran hedduudha tokko lamaadhaa miti. Kanaaf obboleewwan kiyya hundumti keessanuu Oromoo koo yeroo akkana waa ta'anii kan qabdan qarqaartanii kan dhabdanis garagareetti dabalamtanii du'aayii gochuudha wal bira dhaabbadha. Namni qarqaarsa bichaa miti, namni birrii kennuu bichaa miti, kennaan bichaadhaa miti. Duniyaan waayyuu faayidaan qabdu yoo du'aayii faanaan jirre, du'aayiin faanaa yoo hin jirre walii dhuftanii du'aayii walii godhuu abshir wal bira jira jechuu hamilee hojii horuu aadaa godhannu isinii jechuu barbaada. Dhugaa hedduu isinirraa gammannee jirra. Oromoo koo nuuf jiraadhaadha. Yoomiyyuu nuti waliif gaachanaa, yoomiyyuu nuti waliif gaaddisaa, gaaddisni ammootuyyuu sirriitti nu barbaachisa waan ta'eef bakkuma jirtanii waliif birmadhaadha. Waliif gara laafuu yaadaadha, gara jabeenya dhiisaadha, gara jabeenya iddoo tokko mul'ataa jiru kunillee inshaallah rabbiin dhabanurraa taasisee tokkummaa fi jaalala saba tokko saba waliif birmatu, saba waliif fiigu, saba waliif dhiigu rabbiin nu haa taasisnu jechuu barbaada obboleewwan kiyyaa. Viidiyoo isinirratti dheeressu hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولتيا تكفى ربي أمريك أبو جلني هاجو لما فا جولتيا وكاني أبو ليوتيا متي إسنهم دكتانو المانتيا أنا اللي جمدة إسن اللي أنا جمدة ربي جزاكي إتين إسن هايادتو